Alhamdulillaahi, kaan hanqa dandeenyu yaalii hin goona. Hawaasuma kanattis gabbaanee gargaarsaas bareeda. Amma namuutu dhagahe, arge, gartee akka nuti yaadne miti. Rabbiin ni fayyisee, subhaanallah. Akka nuti yaadne miti. Rabbiin gartee akkuma Ibraahim وإذا مرضت فهو يشفين jedhu, gartee Rabbiin isa sanis obsa kenneefi akka gartee ijji san miidhamin, gartee gogaan miidhamuu waanuma jiraati. Hawaasuma Islaamaa osoo hin ta'in, hawaasa keenya walumaa galatti fayyaa irratti wal bira dhaabbanna biiznillah. Kan itti gammades haa gammadu, kan isaa gaddees haa gaddu. Addunyuma kana akkana jira walii galle. So kanaaf lubbuun namaatu hin baati gartee, yaani inshallah mariidhaan tolti. Hawaasatti biiznillaahi gabbaana biiznillah. Koreen jaaramuu qabdi inshallah. Koreen ni jirti. Asis ka biyya alaa keessaas numaan jira. Masjidoota hundatti illee himeetumaan ture. Gumaacha gara kiyyaan godhaa jirus hin jiran inshallah. Waa hunda gaa mee atti haa wal mari'atan inshallah jeetumaan kan asi gabaabsa. Du'aa'uma godhaaf ammayi. Namni akkuma Shukran keessan rifannee jazakumullah jirra. khairan. Akkuma keessan namni hundinuu waan godhu Nin wallaahi. beeka, anis wanti isin yaadachiisee fi akka isin karaa keessaatiin illee hojjetaa jirtan dhagaheellee jirallee, nin beekallee, akkan cadhisin illee nin beeka. Tarii namoonni tokko tokko illee itti haa dammaqanii fi Eliyaas kan fa ka as jiru, kan bakka biraa jiru akka dhageessisuuf malee, akka isin hanga ammaa cadhisin ni beeka. Haydar faatillee as jiranii. Walumaa galatti wanti guddaan du'aa'iidha. Rabbiin gaa nama ofii jaalate ni mokkoraa. Mokkoramuunis waan jiru, dhibamuunis waan jiru. Kan isaa ol miidhamellee diinaa Rabbii keessatti kan zayitiin gubate. Nabiyyoonni asiin duraanii zayitiidhaan gubataa turanii. Akkas insha Allah deebii naa kennuu keessaniif galatooma, ulfaadhaa jechuu barbaadeeti. Haydar faatillee as jiranii. Insha Allah walumaa galatti haa qarqaaramu ammallee. Ni Li'annahu gargaarama inshallah. hamilee ta'uuniif barbaachisaadha, si wajjin jirra jechuun Akkas. faayidaa inni godheetu waan guddaadha waan ta'eef jecha. Dhuga dhuga. Namoota Islaamummaa irra dhalatanii guddatan irra hanga dhufee guyyoota fi ji'ootaa fi waggoota dhufe keessatti waan guddaa hojjetee jira jechuudha obboleessi keenya kuni. Namni tokko tokko sagalee isaa dhaga'ee waan fayye jechuu danda'a. Dhugatti gurri akkas ta'uun sun hedduu takka namatti ulfaata. Inshallah. Qarqaaramuu qaba. Anillee sanumaa fi jazakumullah khairan. Barakadha. Ee obboleessa Islaamaati, akka kama sadal jasad waahid jedhanii sanuma. Ee wallahi. Inshallah Haydarillee dhufanii dubbadha. Haydar, inshallah ani karaara konkolaachisa. Nan cufadha. Rabbi rahmata nuuf haa godhu inshallah. Annan cufadha, annan cufadha. Haydar faa haasaan jechuun tun walitti Laa akka karaarra wangeelaa bar dubbii wangeelaa taati. Karaarraa bee asiin waa fuudhu dhufe in Isin konkolaa viidiyoon wangeela an tayaa namatti sa'uun cherkii viidiyoon naaf cherkii taatu. deemnee hin baranne, nuti wangeela isinirraa Darri baranne. ol guddisi booniyye. Lakki lakki. Maalirraa Haydar ammallee akka kunuunsa barbaadde TikTokiin isaanii. Aboo nus to'ate Haydar. Gara Rabbi gara haa godhu. Baga jiraattan guyyaa kana geessan dura akkam? Wallahi alhamdulillah. Galata gooftaa. Galata isaa jenne bar. Waa'ee abdii kana sirriitti quba qabaami. Namni bira jiru, namni maan hordofuu isaa waan jiru irraallee gaa. Inshallah. Wallahi mi Abu Mu'aazin keessaan Odeensii guddaatu, dhageettii guddaatu argamee jira. Kaleessa irraa sochiin akka ajaa'ibaa socho'aa jira waan ta'eef, mee akkamitti, haala kamiin kan uummata osoo finne, uummanni already dammaqee jira, rakkoon tokko illee hin jiru. Akkas keessaan mari'atanii waan hawaasa gabbaantu gaariidha. Tole. Jazakumullah khairan. Rabbi nu haa fayyisu walumaa galatti. Rabbi fayyaa isaa nu haa dhageessisu. Gammachiisee isa fayyisee Aamin aamin. gara Islaamaatti Rabbi gad haa baasu. Wallaahi alazim isaa fi aduwwii waanyoo ummata Islaamaatti yaaddu maraa Rabbi hamilee isii haa cabsu. Killee dhaga buute Rabbi haa taasisu. Rabbiin aduwwii nutti hin gammachiisin insha Allah. Akkas namni biraati itti fufaa, carraa fudhaati. Jazakumullah khairan. Eenyu Leencaa Tawfiq Gingilchaa Mahammad dubbadha. Eenyu Leencaa ደግሞ eenyudha gaaffiin qaba kan jechaa turte yeroo ustaazni dubbatu. Salaamu alaikum warahmatullahi. Leencinis ni seenaa. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa'ee Abdii Raggaatii wal qabatee wanta inni hawaasa nama dhibba naannoo 800 jirtan wanta isin dhaamu gargaarsa. Namoota 800 kuni hundi keenya hamma qabnu qabna waa dhabnee miti. Hamma qabnu haa gargaaru tokkoffaa. Karaa biraatiin immoo hundi keenya akka ajalatti emoojii isa bochaa barreessinu osoo dhuguma qalbiin nu neera ta'e, yoo dhuguma qalbiin keenya nu rifateera ta'e, gara rabbitti osoo boonyee fi emoojii bochaan barreessina. Yoo dhuguma qalbiin keenya rifate ta'e, yoo dhuguma naasuu qabna ta'e, yaa Allah haa jennu. Wallaahi birrii isin maallaqa isin isaaf ergitan caala. Yaa Allah jedha, yaa Rabbi fayyisedha. Eessattiyyuu rakkoo uummata musliimaa mudatu ta'ee rakkoo musliima tokko mudatu irratti du'aa hin irraanfatina. Rakkoo kamiin iyyuu. Kan Abdii qofa miti. Ustaazii Abiib Murtii kan jedhu kan agarsiisu Booniyyee. Eenyu? Abiib Murtii kan jedhu kan. Ustaazii jala Habiib lakkoofsa akkanaa barreessaa. Du'aayi. Du'aayi godhaa. Kan Abdii Raggaasa qofa miti. Musliimni bakka bakka rakkoo guddaa qaba. Uummanni musliimaa rakkoo guddaa qaba. Akka duniyaatti fudhannee Itoophiyaa dabalate jechuudha. Du'aa hin irraanfatina. Kanuma jechuun barbaada. Baay'ee isin jaalladha. Baay'ee isin kabaja. Yeroo waa wayii gargaarsi wayii gadi ba'u maallaqa qofaan gargaarsa hin godhina. Du'aa hin dagatina. Kana jechuun barbaada. Ingilchaan illee jira. Osoo mijate isaan kennan irraa. Habiib Murtii. Ustaad Muhammad, yaada gaarii. Akkasuma obboleessa keenyaaf namni martinuu abbaa Rabbi jala awwaatu Rabbitu beeka waan ta'eef, bakka jirtanitti yaa Allah jechuu hin dagatina. Dhugama isa jaalattan taanaan, dhugama islaamummaaf jecha Abdii Raggaasaan jaalattan taanaan, barbaachisaadha. Inshallah Habiib ol bahanii jiru. Namni biraa ka yaada qabdan dubbadha inshallah. An maayikii qabadheera. Anuma na fakkaate taraani, maashaallah, tabaarakallah. Awwala hundi keessanuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isinin jecha. Dhimma isaa irratti akkuma Muhammadiin jedhee, akkuma Heydar jedhee, waan keessaan fixatamu keessaan walii galamee koreen bakka bakkatti godhamee keessaan waan wal dubbisanii kahanii hawaasarra fidanii inshaallah. Kanatti aansee ummanni muslimaa baay'ee takka daa'iidhaaf ulamaa'iidhaa kahee warra amma gadaa kana keessatti jiratanii fi jiraachuu hedaniif illee komii qabna nuti jechuudha. Akka darasoota tokkootti, akka ulamaa'ii keessaa maqaa dhadhahatanii takka maqaan keenya nu dhahamee jirutti jechuudha. Fakkeenyaaf karaa rasuula Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi ummanni 585 kun fakkeenyaaf karaa isaaniirra yoo hin deemna ta'e, wanni amma social miidiyaan tahe lafarratti tahe akka halaalaatti deemaa jiru kun maaliif daa'iin keenya kun nurraa callise? Namni maqaa daa'ii dha'ate eegasii ulamaa'iin tahanii qubatanii qaraasisu jiran, qaraasisanii immoo dhabanii taahu jiran, nama garii malee namni hundi quuqamee hin jiru. Abu Muadhin keessaan inshallah waliin haasofnaa. Isuma dhugaa Rabbiiti kun jechuudha. Akka carraa taanee asitti wal argine. Wanni kuni aga dandeessaniin karaa kana cufuu qabdan. Namni Rabbiin kalaama Rabbii takka sinii kenne, karaa rasuula Rabbii irra sin godhe salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Ka shamarran taatanillee Gadaa keenya keessatti gadaa ulamaa'iin sirna, gadaa ulamaa'iin dhugaa, yaa Rabbi qiyaamaa nurratti hin dhaabini, qiyaamaa dura na fudhu jedhanii du'aahii ofitti godhaa jiran. Gadaan keenya kun jechuu dhugaa yoo taate osoo nan jiruu qiyaamaa narratti hin buusin jedhanii, wallaahi lafzii kiyyaan gurra kiyyaanin dhagahe, har'a arraba kiyyaanin dubbadhaa jira jechuudha jecha isaanii kan. Garuu ulamaa'iin hedduun akka waan mooraalii godhaa jiraniiti. Ka wanni badaan irraa argamu darasaadha, yoo dhugaa walitti himuu taane. Ka wanni bareedaan irraa argamu darasaadha. Ka wanni gaariin irraa argamu ulamaa'i. Ka wanni badaan irraa argamu ulamaa'i. Maaliifi nahnu nuti karaa isaanii irratti hidhannoo isaanii irra deemu jiru. Mucattiin Islaamaa tokko maaliif maqaan siitiin, fakkeenyaaf amantoota biraa yoo ka hordofnu taane, akkaataa sirnaa fi seeraatti, akkaataa mirga dhugaatti jechuudha, baay'inaan kan mul'atee jiru ummatuma Islaamaa irraa mul'ata. Mee kanaan dura waan dhufee darbe ilaala. Waan amma jirullee ilaala. Amaanatullaahi alaikum. Akka dandeessaniin agammoo lubbuun keessan addunyaa irra jiraateen bakkuma keessaniin illee maan tahin, aguma keessaniin illee maan tahin, gara diinaa keenya kanaan amaanaadhaan isiniin jedha. Diinaan kun amaanaa akka ta'e hundi keessanuyyuu hin beeytanii, isinitti himuuf osoo hin taane, shamarran keenyallee, qeerroon keenyallee, daa'iin keenyallee, ulamaa'iin keenyallee, amaanatullaahi alaikum. Amaanaa Rabbii kana Rabbi وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Gaafa amaanaa kana fuunee jennu, gaafa namni kun baadhatee jedhu, gaafa baadhannee jenne, akka baadhannetti ofii keenyaaf akkamitti jirraan gaaffiidha. Rabbi khayrii gammachuu nu haa godhu, Rabbi nu haa milkeessu. Kanaaf immoo insha Allah abdii san illee Rabbi isaa fayyisu, hunda keessanuu Rabbi san haa milkeessu. Warra karaa dhugaarra jiru karaa dhugaarratti Rabbi isaa haa jiraachisu. Warra gartee maqaa dhahatee kahee akka hin taane tahu, akkuma maqaa dhahate kana maqaa sirnaatiin maqaa Rabbi yaameen namatti hin deemu Rabbi nu haa taasisu. Hunda keenyayyuu mu'mina dhugaa Rabbi nu haa godhu, Rabbi nu haa milkeessu. Isinillee, Abu Dujaanaallee, Muhammadillee, hunda keessanuyyuu, Ustaad Abu Mu'iidin hangafne Rabbiin isa haa fayyisu. Abdii sana nama jala kana qoricha naaf taa'u sanillee Rabbi isaa fayyisu. Dhugaa Rabbiiti bara aamen jedha hundi keessanuyyuu. Waan isin qoqe immoo hundi keessanuu maal gootan beektani? Gara Rabbi deebitan. Dhugaa Rabbi halkan deebitanii du'aa godha, yaa Rabbi yoo sila qiyaamaa dhaabu jette, osoo qiyaamaan irratti hin dhaabin dafii fudhu jedha. Maaliifi gadaa kana keessa gadaa ruhii ofiitti kadhatanii bara ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Maasiyaa keenya, badii keenya Rabbi nu haa dhiisu. Rabbi milkii nu haa qoodu. Haadhaaf abbaa keenya umurii isaanii Rabbi nu haa kaahu. Warra akka carraa taatanii hireen keessan biyya biraa taatan, Rabbi hunda keenya iyyuu nu haa milkeessu. Warra umriin isinitti jajjabaatte isinii haa laaffisu. Warri garteetiin nu jireenyi keessan jireenya gadadoo taate jette, jireenyi keessan ol malee gadi isinii hin godhin. Jireenyi keessan, warri garteetiin nu umriin isinitti jajjabaatte, jireenyi keessan waan takka takka tahee jedhe, waan takka takka kanarraa Rabbi wali kaasu. ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد. جزاكم الله خير. Booniyye, Ustaaz Habiib kana dubbisme. Ustaaz Habiib. Habiib bar sama irratti illee nama, Ustaaz Habiib jechuun nama seenaa hedduu qabu. Ustaaz Habiib, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله، حياكم الله، jirtu? يا مرحبا يا مرحبا، nagaa akkam, fayyaan keessan eegamaadha? Alhamdulillah, baroodha. Akkami, hafuura qulqulluu qabdu? Ni guutamneen tasanitti waan taane. Khalaas, isinii farrameera. Guutamneen hin jedhe. Isinii farrameera anis. Nagaa qabdan isin, fayyaan keessan? Nagaadha, galata Rabbi, alhamdulillah rabbil alamin. Akkam isin, fayyaadha? Gaarii, kun oluma jirra gaa'ii. Har'a waan obboleessa keenya Abdii sana haasa'u jirtan na fakkaate. Ee, obboleessa keenya Abdii Raggaasaa waa'ee isaa irraa dubbataa. Yaa akkasii, bakkuma jirru du'aayiillee godhaa fi waan dandeenyu hundaan gargaaruu ibsate taanaan, akkuma Rabbi سبحانه وتعالى gartee من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا jedhe. Sawaan san taateef jecha gargaaruun mucaa kana irraa turreen jaawan irraa turree. Akka silaa barbaachisu, akka silaa bira dhaabbachuudhaan gartee balte akkas godhuu hanqanne, hanqinni gartee numa bira jiraan ja'a. Rabbi sitti kadhachuu bakka jiru salaata shanan keessatti illee, salaata shanan keessa Rabbi kadhachuufii qabna. Inni itti aanummaasiis qabeenyaanis waan dandeenyuun gargaaruudha qabna. Ammallee humna teenyaanillee yoo nama if biraa dhabe, dhukkuba biratti dhukkubni biraatu sitti ida'ama. Laal. Maaliif jennaan stress keessa galteeti waa hedduudha yaadda. Namni kun nama ilmoo qabummaas. Nama ilmoo qabu, nama daa'ima qabu. Duba gaa ammallee maatiin isaa nama maatiin islaamaatii miti. Silaa maatii islaama taatee adeerran, adaadaa, aboowwan, eessumman, namni kun hundi itti dirmata beette. So ammo tarii isuma akkanatti rakkachaa jiru kana namni itti dhaadatus jiraachuu ni mala. Karaa gooftaarraa gara galtee, karaa maarreerraa gara galtee, kadhata keenyaatu akkasii, takka hoo aarii teenyaatu mufannaa akkana taa'ee akkas ta'ee, namni waa hedduu xibaara beektee, muka jigee qottoo itti heddummaata akkuma jaansan. So waan san taateef yaa jira kiyya. Maal jetta? Hedduutu ka waan kanatti gammadu, afaan qabachuu isaa, cadhisuu isaa kanatti ka gammadu hedduutu jira. Itti fufaa. Dhuga. Yaa sa waan san taateef jecha السلام عليكم ورحمة Rabbiin الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله dhugaadha. Dhiyoo tana Suudii tokko wayii Suudii waan jedhuun amma situ nu hafe jedhaan. Abdiin karaa qabate situ nu hafe jedhaan. Nama hedduutu waan akkasii itti fakkaatee dogongora dhugaa dubbadha, itti deebi'a. Isin harkatti qabuufa miti, itti fufaa. Tole, hayyee, rakkoon qabu, sagaleen kee ni jira laata? Ee, ni jira. Tamaam. Sawaan san taateef jecha yaa obboloota kiyya qaqqaalii fi gaggaarii, الناس بالناس ja'a. Arabni beete, namni namaan nama ja'a. Namni namummaa nama ta'a. Yoo namni kun hundi duniyaarraa dhumee ati qoftiin duniyaa irratti hafte, hiikka lubbuu teetiifuu hiikkaaf ittiin qabdu naamani. Lubbuu tee tanaafuu hiikkaa ifi godhuu hin dandeessu. Si galee? Sawaan san taateef jecha namni muka gartee mukumarraanii muka qabatanii muka horan. Namninis namumaan nama. Si galee? Sawaan san taateef jecha obboleessa keenya kana haa gargaarru. Qaamaan bira dhiyaatu haa ziyaaru. Kan du'aa'iidhaan hattaa kan qabnellee gartee du'aa'ii Rabbi citee du'aa'ii godhuufii qaba. Akkanattiin amana, waan kanatti akkana jeetiin amana. Inshaallah arraan tana waan gartee Itoophiyaa keessa yaalamuumi sila akka gaheen nurra jiraatuun nuti qaata biyya Ameerikaa, Ameerikaa sanittuu yoo wal'aansisaa numa jiraate beektee, wal'aanni kun harka Rabbiiti. Rabbumaan nama wal'aana. Waa birrii nama wal'aantu. Nam meeqa ka birrii qabu si galee ka wal'aansa gartee dhukkubsateetuma ka du'u jira, ka maallaqa qabu maallaqni wal'aanu si galee. Doktora bebbeekamaa yoo ilaalle dhukkubumaan du'a, inninis dhukkubuma sila nama yaaluu ture suniin du'a. Wallaahi ka nama fayyisu Allahaadha. Allahatu nama fayyisa. Rabbi fayyaa isaa haa laatuuf. Rabbi ammumatti fayyaa isaa haa kennuufi. Obboloonni keenya kan keessa jiru, kan ala jiru, akkamitti garaan isin dandahee akkanatti taa'uu dandeessan? Abbootiin qabeenyaa ka islaamaatillee baay'ee jira bara. Ka islaaman ta'inillee yoo gara amantiitti xiqqishoo hirkatee kan gartee kannuun itti ulfaatu ta'e, ka islaamaa hedduu jira, abbootiin qabeenyaa. Ulamaa'iin, sheekoti. Kan gartee kannuun itti ulfaatu ta'e. Hedduu jira abbootiin qabeenyaa. Warreen eegoota. Adam maayikii qabadhu. Micayyoo Sumayyaa So waan san taateef abbootiin qabeenyaa Rabbi sodaadhaa obboleessa keenya bira dhaabbadhaa. Nama shaada qabu bira beekee jirti mee dubbisaanii. Hayyee. Hayyee Sumayyaa. Assalamu Saanuyyee alaikum saanuyyee. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Nagaa akkamii, fayyaa qabna, fayyaa keessanii? Nagaa kooti. Mucaa tokkotu shahadaa qabachuu barbaadde. Tole. Si bira jirti moo? Na bira hin jirtu, wayyaa sheeriin irratti godhaan jira, amma keessan itti dubbadde keena siin dhufee ol bahee hin dhufti. Daqiiqaa xiqqoo si qofan eegaa. Ishee rakkina hin qabu, hayyee. Hoggaa dhufte nu beeksisi. Yeroo dhuftee maayikii banadhutee itti himiin. So yaa obboloota kiyya, Rabbii ja'a, abbootiin sagalee tiyya tana namni dhageessan Rabbii ja'a yoo ka jiraattan, Rabbii sagalee tana isin biraan gahe, lubbuu obboleessa keenya, waman ahyaaha faka'annama ahya annaasa jamii'a ja'a Rabbii subhaana wa ta'ala. Namni lubbuu takka gartee jiraachise akka nama lubbuu gartee addunyaa guutuu jiraachiseetii ja'a. Si galee? Rabbi ka jiraachisu. Garuu Rabbiin wanni bakka sanitti gartee jecha san dubbateef maali? Sababa taataniifi. Laal. Sababa taataniifi, yoo sababa isin gootaniin lubbuun sun kan baraaramtu taate, waan sunirraa Rabbuma ka baraaru, isin mindaan keessan qixa sanii jechu jira. Abbootiin qabeenyaa itti dirmadhaa, obboleessa keenyatti nuu dirmadhaa. Sheekotiin teenya tan biyya alaatii fi biyya keessa jirtan, Rabbii ja'a nuu dirmadhaaf obboleessa keenya sanii fi ulamaa'otiin majlisni Islaamaa kan gartee Itoophiyaa keessaa, kan gartee na federaalaatis haa ta'u, ka Oromiyaatis haa ta'u, majlisni obboleessa keenyaa dirmadhaa. Sheekotiin warri da'waadhaaf gartee olii gad yaatanii Rabbiif jecha da'waa facaaftanis, hattaa barattoonni illee Rabbi kadhadhaaf, warri waa godhu hin qabaanne. Si galee? Xoxoon 50 nama takkatti ba'aadha, nama 50tti immoo funfata ja'an. Qarshii lama lama yoo wali buuse namni waan baay'ee godhuu danda'a. Akkasitti haa itti dirmannu, du'aa'iidhaan, humnaan, qabeenyaan, waa hundaanuu obboleessa keenya cinaa haa dhaabbannu. Rabbii ja'aadha cinaa dhaabbadhaa.